بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، درسين كأنك ربة في سديتي كتاب رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله، وقرأت مرادي بآجرة كتاب الاستغفار جلي كتاب أرارم ربي قدا قافتشؤه akka araarama rabbii guddaa kadhannu gaafannu rabbirra araarama barbaannu. Waa'ee araarama rabbii san as keessatti baranna. Baabul amri bil istighfaari wa fadli. Baabul amri, baaba tana keessatti ajaju ajajamaa tahu, bil istighfaari, istighfaaratti ajajamuun. Baabul amri bil istighfaari, istighfaaratti ajaju, istighfaara godhaa jedhanii ajaja nu baasanii istighfaaratti nu ajaju. وفضله، sadarkaa ammallee istighfaarri sun gayu, araarama rabbi gaafachuun sun geettu san baranna. Araarama rabbii kadhachuu ajajamuu tahu, ajaja tahuu, isiin sun sadarkaan isii ammoo maali san baranna baaba tana keessatti. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. واستغفر، araarama gaafadhu، لذنبك، ذنبي kan keetiif, dilii tante araarama gaafadhu jedheen ربي النبي محمد. فاعلم أنه لا إله إلا الله. واستغفر لذنبك، dilii tante araarama gaafadhu jedheen. رسولي كان عليه الصلاة والسلام dilii isaa ta duraatiif ta boodallee rabbitti araarameef, ammoo tikfama'a dilii araarama gaafatanittuun seenuu rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kana jechuun amma eega rasuula guddaa rabbiin guddaan ol fuudhee guddisee kabaje saniyyuu ajajatti baasanii yaa rabbi naa araarame jedhii araarama kadhadhu jedhaniin, maarree namni sheekaa, namni aalimaa, namni silaa khayrii dalagu irraan guddatu jechuu nu barsiisu. Eega namni khayrii dalagu ka ibaadaarra jiru araarama gaafaturraan guddanne, kuurree kana gayaa ka silaa halkanii guyyaa jilis seenu maalayyan ka akka kennaa kurree. Namni hunduu araarama gaafadhaa jechuun rabbii keessan kadhadha. Rasuulli keenya hujimarra oolchee guyyaarraa yeroo 100 ol yaa rabbi naa araaram, yaa rabbi diliiti yarra naa dabri, yaa rabbi diliiti yarra naa dabri, astaghfirullah yeroo 100 ol jedha guyyaarra. Guyyaarra ka inni waa tokko hin balleessin. Nu ammoo osoo waa balleessinee jirru, osoo dogoggorree jirru takka jechuu dadhabna. Guyyatti yaa rabbi naa araarame. Dilii dhugaa dalagnee san booda araarama rabbii guddaan gaafa nu akkanuma yaa. Fagoo gargar jirra jechuu ammoo tun dogoggora guddaa. Duuba واستغفر لذنبك، dilii tante yaa rabbi naa araarame jedhii rabbi kadhadhu jedhanii atillee nama rabbi kadhadhu jechuudha. وللمؤمنين والمؤمنات، mu'mintoota dhiiraa dubartillee araarama gaafadhu jechuudha. If calla'aan kadhatin yaa rabbi mu'mintoota maraafuu dhiiraa dubartii isaanii, mu'miniinan dhiiraa mu'minaatiin dubartii, mu'mintoota yaa rabbi warra mu'mina dhiiraa dubartii isaanii yaa rabbi hundayyuu naa araaramiif jedhii rabbii kan kee kadhadhu jedhee ajaja baase rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Ajajni rasuula rabbitti bahee nu hunda ummata isaa nama karaa rasuula irra jiru hunda dubbii tana qabata. Hundi isaaniitu ajaja kana fudhatanii itti hojjetuun dirqama. وقال تعالى، ربي قدام maal jedhe؟ واستغفر الله، ربي kan kee araarama gaafadhu، إن الله، ربي كان tahe غفورا رحيما، araarama رحمة godhaate. Rabbi namallee araarama, rahmatallee namaa godha. Rabbii kan kee araarama gaafadhu. Yeroon rabbiin dilii tantee irra sii dabre rahmatallee sii godhu yeroo ati araarama isa gaafatte. وقال تعالى، رب قدام maal jedhe؟ فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح، qulqulleessi، بحمد ربك، faaruu rabbii faarsa'aa rabbii kan kee qulqulleessi. Faarulle'een isa qulqulleessita. Sittu dandayaa, sittu quufaa, si jiraataa, sittu beeka. Faarsa'aa qulqulleessita. Yaa Rabbi waan hundarraa qulqulloofte jechuun isa qulqulleessuun gamanaan faarsu. Faaruu Rabbii wajjin jiraatu wajjin qulqulleessi. Fasabbih qulqulleessi bihamdi rabbika maqaa Rabbii kan kee faarsu wajjin qulqulleessi. Wastaghfiru araaramallee kadhadhu. Gamanaan faarsaa gamanaan qulqulleessaa gamanaan immoo araarama gaafadhu. Maal innahu kaana inni ni tahe tawwaaban ka tawbaa namarraa qeebalu. Namni badii dalagee gara isaa yoo deebi'e deebii san Rabbi namarraa qeebalee dilii san namarraa kaasa. Kanaafuu Rabbii kan kee faarsi qulqulleessi araarama kadhadhu. Aayanni kun booda umrii rasuula Rabbii bu'ee suuratu Nasri. Eega Rabbiin aayata kana rabbuuse nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam duuti isaanii kalooftee beekanii akkaataa duraan jedhan tokko jirjiiran. Subhaanallah wa bihamdi astaghfirullah wa atuubu ilayhi heddummeessan. Subhaanallah Rabbi qulqulleessi jedhanii miti. Wa bihamdihi jedhanii ammallee subhaanallah wa bihamdihi jedhan. Fasabbih bihamdii kana lamiin tun tana. Subhaanallahi fasabbih qulqulleessi. Wa bihamdiin ammoo وبحمده يعني سبحان الله وبحمده استغفارا يكون أستغفر الله وأتوب إليه لا إنه كان توابا نيسا لا أركتوه جتش كان ذكري ولا سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه مال دبين أمتي قرب ودرتي سنين ربي قدام تمريف وقال تعالى ربي قدام مال جدي للذين اتقوا عند ربهم للذين اتقوا والروان همتو صداتي الرافقات دلتم بؤن والرب جبهن دراه والرفقات عند ربهم قفتا إساني بيرا جنات جنة الجرافي والرهمت الرافقات غاري دلقيف ربي إساني بيرا جنة الجرافي جنن سنك أكم تجري كيات من تحتها جل إسئي الأنهار لجين جنة إسي جل لجياتو جنة كان كيس لجنيا لغا تقومتي لغا هدتو يا إلى قوله هججت ربي قدأتي والمستغفرين بالأسحار ورا أبرؤن كأي أرارما ربي كانت آياتها سديو لك أبي در رب مال قل أنبئكم بخير من ذلكم ميوان أرمان درهمن همتو سنر تغارئي إسنيهمو قل أنبئكم ربي سنيهمو ميجد بخير من ذلكم وان همتو لبون ما جالت فانا قل سوان على سنيهمو للذين اتقوا ور ربي في صداته همتو رافقاتف عند ربهم ربي ساني بلا جنات جنة تجري تجري جنة سنك أكم تجري من تحتها الأنهار كلنجي ببريدا جلايا ولنجي غرغرا حكمتك خالدين فيها أتشجراتا أتشكيسان بهن إيغا تكسينني كيسا بهون جلت جنة ربي أما سقس قفامتي وأزواج دبرت جيرة مطهرة قل كل وان سلا تريته في إيغاف وان كان هندره قل كل تجري ورضوان سن قفامتي أما اللي جعل ربي قد الجرى جعل لجرى من الله رب الراكتات والله رب بصير أركه بالعباد قبروت فيني أرقاني بيكلي قبروت في رب قدام قبك أباي ورسون كم قبرون ربي الذين يقولون والرجل ربنا يا ربي كإن إننا نتآمنا ست أمني سنة فاغفر لنا يا رب نؤرارم ذنوبنا دليتين وقنا يا رب نتكسي عذاب النار عذاب إبداك جهنم كأتشك أبيسي تسنجلا يا رب نباسي رانو تكسيرا الصابرين ورسوا وركم الصابرين ور أبس عبادة رب رت أبس صوم رت أبس قراءة قرآن رت أبس علمي برات رت أبس صلاة رت أبس جهدي عبادة جباتي إتي أبس أما اللي دي للرا أبس واللبوني إيه جالتو كان لا جتو كان أجي جتو كان دبرت جتو كان قول جتو كان يا جتو وان حرامته هندره أبس ور أبس سنجد hagas qofaa miti wassaadiqiina warra dhugaa dubbatu jedhe imaana waan himatan kana keessatti rabbi amannee kana keessatti nu mu'mina ta'uu keessatti nu islaama jechuu keessatti warra dhugaa dubbatu dhugaa mul'isu san qofaa miti walqaanitiina warri kun warra ajaja rabbii fudhatee dugda duubatti hin deebine hagas qofaa miti walmunfiqiina ammallee warra karaa rabbii keessatti baasee sadaqatee ummata gargaaru hagas qofaa miti walmustaghfiriina bil ashaar asii dhufte ilaalama dubbiin والمستغفرين ور أرارما كدتو Yaa Rabbi nu araaram jedhanii bil ashaari obboro'oon osoo yeroo ummanni hunduu rafu ka hirribni mi'aawu san ka lafti bari'ii kaloofte san warra yeroo saniin ka'ee araarama rabbii fi kadhatuu jedhe. وقال تعالى رب قدام مال جده ومن يعمل سوءا نمني همتو هجته أو يظلم نفسه تكالبو إفيمي yeroo tokko hamtuu hojjete sanumaanuu lubbuu ifii miidhuu taati. Ammoo amma maal godhanii addaan qabanii waman yacmal suu'an namni hamtuu hojjete hamtuun sun hamtuu nama biraa dhaqqabtu. Ta nama birallee gahuu dandeettu hojjete. Aw yadlim nafsahu takka hamtuu isuma qofarra dhaabattu ta isa miitullee yoo hojjete. ثم يستغفر الله إيجسي ربي أرارما يو غافته يجد الله ربي في كرني أرقى غفورا أرارماته رحيما رحمة قداته ربي قدان ati badduu dalagdee if miite hamtuu dalagdee jedhee saniin hin qabu eeginni araarama kadhate yaa rabbi hangabricha kan keete ati rabbii kiyya naa araarame eeginni jedheeni rabbiin rahmata godhee fi araaramaafillee. وقال تعالى رب قدام مال جد وما كان الله ربي وانتان ليعذبهم أمتك نكبلا اتبوسي لفرا أبم سيسو وأنت فيهم كأتك يسجرت osoo ati isaa wajjin jirtu yaa Muhammad ummata kan kee kabadii hojjetu kana balaatti buufnee lafarraan galchinuu beekaa. وما كان الله أما ربي من تهو معذبهم إسان كان عذاب بلات بوسو وهم يستغفرون حاجة إسان استغفار ربي غافتني استغفر الله بديء فرة يا رب وأرى رمجدا بلانا مهندا بكتكا مدتك هندود متون اتنبوسو هندا بكتكا لفران فتو yoo waa lama keessaa takka jiraatte yoo rasuulli rabbii jiraatee nu keessa jiraate haga rasuulli sun dabrutti balaan buutee namni hunduu lafarraan dhumu. Ammallee yoo warri istighfaara gaafatee araarama rabbii fi kadhatu nu keessa jiraate haga warri sun dhumatutti rabbi lafarraa nu fixuu jechuudha. وقال تعالى رب قدام مال جل والذين ور إذا فعلوا فاحشة يوهمتوا بدو هجة تأكزناء waan hamtuu rabbiin guddaan jibbu yoo hojjetan aw zalamuu anfusahum takkaa lubbuu ifii miidhaan diliisanii gadi jirtu akka waan hamtuu daawwatu'u waan hamtuu dubbatu'u dhungatu'u dilii zina'aa gadi jirtu yoo lubbuu ifii miidhan ذكروا الله ربي إفي يادتني وإن ندلن كوان بدؤ ربين كينا ندلنا عذابك أبا عذاب في كيس نبوس جئني صداتني فاستغفروا لذنوبهم دلي إساني أرارما غافتني يا رب نو أرارم دلي تين بدو سنجدني أما اللي ومن يغفر الذنوب نمن من دلينا ما أرارم تكلين إنجيرو إلا الله الله ما لي جدني سنلي رقابهن كدلينا ما إر دبرنا ما أرارم ربي تكتش ما لي إنجيرو جدني ولم يسروا إرتين كفين إرن ترين على ما فعلوا وانهم تو هجة سنرتها أن يتشمان التنففين وهم يعلمون أسوسين هم تو تهو بيكا وانهم تو ربين قدان جبو تدلغني دران هم تؤون دل آواني لبو في تميدني إذا أرارم غافة كان اتمنففين جيج أكسمان فرع اتشمان التنففين كإرادي بأني أرارم ربي في غافة ورس ربين قداني أرارما فيه والآيات آيان في الباب بابتنا كيستي وهي أرارم ربي قافتشوكنا كثيرة هدو ومعلومة بكم تلي كثيرة معلومة هدو بكم تلي نمون بيكا أما حديثني وعن الأغر المزني رضي الله عنه رب سرها جالته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقمان ربي نقاف رحمن ربي سرتها جراته قال نيده إنه ليغان على قلبي أن دبين دبري دبري أنيتي يرانا هقوغا يرو توكو توكو دك أنا هقوغا ذكري ربي دقت كان يذكر الله في كل أحيانه رسول لي يرو هند ربي في ذكره قرو دبري دبري يرو تكتا كان دقت سنيفو وإني أن لا أستغفر الله ربي أرى رمقا في اليوم قيا هنديو قيا كيسة 100 مرة يرو إبتك نا أرارم جدي ربي كي أرارم غافتا رسولك إن عليه الصلاة والسلام يرو هندا ربي في ذكره يرو هندا عبادة الرجل يرو هندا ذكر الرجل تك تك مو بني آدمي إن دغتن Takka takka hin hifatan, takka takka hin dagatan. Waan dagatame sanirraa garuu deebi'anii ammallee araarama kadhatan. Guyyaa hundayyuu rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam kan rabbi dilii isaanii irra dabreef dilii dhuftuuf dabartellee irra dabreef yeroo 100 araarama rabbii gaafadhaa. Anaasi maal haa taanu obbolowwan. Halkanii guyyaa boonnee rabbii keenya araarama haa kadhannu. Rawaahu Muslim, Muslimtu odeesse hadiisa kana.